Pirezidaanti Tiyaanaan naannoo Oromiyaa Obbo Awwaluu Abdii bara kana raawwii hojii misoomaa fi bulchiinsa gaarii naannichatti hojjetamaa jiru ilaalchisuun miidiyaaleef ibsa kennaniiru. Ibsa isaaniitiinis rakkoo uumamaa fi namtolchee yeroodhaa gara yerootti naannicha qoraa jiran qolachuun hawaasa naannichaa cimsuuf hojiin hojjetamaa jiru fooyyee qabaachuu eeruun naannichatti hojii dinagdee biyyaa utubuuf hojjetamaa jiruun inishiyeetivoota garaa garaa bocuun hojiirra oolchuun ittiinis milkaa'aa jiraachuu himaniiru. Dinagdee waa achuu danda'u. Dinagdee rakkoo achuu danda'u. Dinagdee hongee achuu danda'u. Dinagdee weerara tokko tokko achuu danda'u. Kana dandamatee bara bahuu danda'u jechuudha. Uummata ceesisuu danda'u ijaaruun building resilient economy kan jennu. Kana ijaaruu keessatti mootummaan naannoo Oromiyaa hojiilee baay'ee hojjechaa jira. Kana qofaa miti inishiyeetivoota misoomaa garaa garaa bocnee imaammata dinagdee biyyaa giddu gala godhate ijaarree bocnee gad buufnee hojiirra oolchuu fi bu'aa isaarraa hawaasni kenna akka fayyadama ta'uu danda'u gochuuf hojiileen hojjetamaa turan guddaa ta'uu isaati. Naannicha galii idilee isaan utubuuf hojii hojjetameen jijjiiramni bal'aan jiraachuu kan ibsan Obbo Awwaluun xumura bara kanaatti maddoota galii garaa garaa irraa birrii biliyoona 100 fi biliyoona 44 walitti qabuuf hojjetamaa jiraachuus eeraniiru. Waggaa 3 dura galiin keenya biliyoona 15, biliyoona 17, 20, 20 akkana ture. Barriin gaddaa biliyoona 84 hin geenye. Baran ammoo biliyoona 44 hin geenye ni hojjechaa jira. Kana jechuun hirkattummaan baasii ofii mootummaan humna ofiitiin uwwisuu dabalaa kan jiru ta'uu kan namatti agarsiisudha. Oomishaa fi oomishtummaa naannichaa dabaluuf hojii hojjetamaa jiruun gargaartummaa irraa gara oomishtummaatti ce'aa jiraachuus Obbo Awwaluun ibsa miidiyaaleef kennaniin dubbataniiru. Lafti qotamullee dabalamee jira. Bunaa gannaan immoo yoo qonnummoo kunis dabalaa jira. Akkuma lafti dabaluun baay'inni oomishaalee dabalaa dhufee jira. Qarqara hektaararraa 15, 20 argannu 25, 30 per hektaar jiru. Productivity per hektaar kun wal dabalaa dhufeera. Kanaaf gargaaramtummaarraa gara oomishtummaatti ceesisuun irra jiraatanii hojiin baay'een hojjetamaa jira. Bara kana naannichatti piroojektoonni misoomaa adda addaa fayyadamummaa uummataa mirkaneessan 31 fi 167 birrii biliyoona 100 fi biliyoona 10 oliin hojjetamaa jiran keessaa piroojektoonni 20 ol birrii biliyoona 79 oliin hojjetamanii xumuramuun eebbaaf qophaa'us Obbo Awwaluun himaniiru. Oromiyaa keessatti bara bajetaa 2016 piroojektoonni 31,167 ta'an qarshii biliyoona 100 fi biliyoona 10.9 ta'an hojjetamaa kan jiran yoo ta'u kana keessa piroojektoonni mootummaa 7,444 humna oloo 13.28% 63% deeggartoota misoomaatiin 192 waliigala piroojektoonni 20,664 qarshitti yoo shallagamu immoo biliyoona 79.44 ta'an xumuramanii eebbaaf kan qophaa'an ta'uu isaati. Eebbi piroojektoota kanaas waxabajjii 15 bara 2016 irraa eegalee hagaa dooleessa walakkaatti xumuramuun tajaajila uummataaf banaa kan ta'an ta'uu ibsa miidiyaalee farra kenname irraa hubachuu dandeenyeerra.